Guys ገና ሞ'atte dhugama። ማርያም እኔ ውድ ወንድም ተናዶ ሂዶ ነው የገዛው። እግዚአብሔርን። አመካ አመካ። ወይኔ በእናታችሁ። Guys, na mo'achuun isii dhugama dhugama na mo'achuun isii። ማርያምን gift መስጠት ከተወ ረጅም ጊዜ ሆኖታል። ዛሬ ተናዶ ነው እርግጠኛ ነኝ። Guys, dhugama dhugama na mo'atte። አናደድኩሃ፣ sorry። Deebisee malikii kiyya share godhachuun ammoo dirqama narratti. Dhugama na mo'atte, guys. ማርያምን thank you ወንድምየው፣ ትለያለህ። የኔ ድንጋይ ራስ። ፎጣውን ሸጦ ይሆናል አይደለም ወይ ግድ ፎከቲያ። ማርያምን ትለያለህ ወንድምየው። Thank you፣ ቃል የለኝም። ቤቴ gift እኮ መስጠት ካቆመ ረጅም ጊዜ ሆኖታል። ማርያምን ለእኔ ብሎ ነው አሁን። አይኔ ነህ እናቴ ትሙት። አንበሳ ወርዶልኝ ራሱ እንደዚህ አይነት ስሜት አልሰማኝም። መብርሃን thank you። ቅጣት ጻፉልኝ። እኔ ቅጣት ከቀጣው 1 ደቂቃ ብቻ ነው። ይሄ ባለፈው ቅጣት አለሽ። ይሄ ባለፈው ቅጣት ኦሮሞ በይና ጽፊ ያልኩሽ በስነ ስርዓት አትቀጭም። እሱ ቅጣት ስላለኝ፣ እሱ ቅጣት ስላለኝ እኔ ከፈለኩት አልቀጣም። ከቀጣው ደግሞ 1 ደቂቃ ብቻ ነው። ስጭኝ ቅጣትሽ። እኔ ብዙ ማውራት አልፈልግም ብዬ ነው ዝም አልኩት። ወግጅ ውጪ ውጪ። Gifter ኤ ለዛ ነው ተናደደው። ለዛ ውጪ። ምንድን ነው የሚያናድደው? አንዴ ውጪ። አንቺ ከፈለሽ ውጪ፣ ግን ቅጣት ስጭኝ። ስሚ፣ የመጀመሪያ ቅጣት ዝባላ በርሜል ውስጥ ትገቢያለሽ። ሁለተኛ ቅጣት አማራ ብለሽ ግንባርሽ ላይ ትጽፊያለሽ። ሶስተኛ ቅጣት ሄደሽ 6000 ነው 70 ቁጭ ብድግ ትሰሪያለሽ። እኔ እንዳንቺ አይደለሁም። No፣ አልተዋትም። እኔ እንዳንቺ አይደለሁም። እንዳንቺ ከባድ ከባድ ቅጣት አልቀጣሽም። ኧረ እባክሽ፣ እኔ ምን ላልኩሽ? እስካሁን ምን ቀጥቅጠሽኛል፣ ተቀጥቼልሻለሁ። በስርዓት ተቀጭ። ምን ላልኩሽ? እኔ ምን አልኩሽ እስካሁን? ይመጣለ ማርያምን የሴቶች ዶክተር መብርሃንን በጣም ነው የማመሰግነው። እኔ አንበሳ ወርዶልኝ የዚህ አይነት ስሜት አልተሰማኝም። ቤቴን በቃ ሰው በጠፋ ሰዓት ሰው የሆንክ። እባክሽ gifter ኤ ንቆሻል። ይችን በእኔ እንዳትቀጫት እያለ ነው። ሂጂ። ንቆሻል፣ የምር ንቆሻል ማለት ነው። እሺ በቃ። ኧረ እባክሽ ተይ እንጂ ነገሩ። እንዳትቀጭ። የኔ gifter ኦች እንደዚህ ናቸው። አልቀጣም። Thank you በዩ። ኧረ እባክህ። Thank you በዩ። ለምን? ማላመጫሽ ነበር ወደ ማዳመጫሽ። ለምን thank you በል እንዴ? ለእኔ ሰጣ እንዴ? No፣ ተያት በቃ፣ እኔ ይችን አልቀጣም አለች። ለእኔ ሰጣ እንዴ? ለእኔ ሰጣ እንዴ? ኧረ ለአንቺ የሚሰጥሽ አማረሽ። ኧረ እባክህ፣ ለእኔ እና እኔ ሰጣ፣ ለእኔ ሰጣና። አየሻ፣ አንቺ ብትሆኚ ታንቀሽ ነው የምትሞቺው። ስድስት የኔ ከሰጣ እኔ thank you ነው አልኩት። ታዲያ የኔ ከሰጣ ለምን thank you? እንደውም ተነሽ፣ ቁጭ ብድግ በይ፣ ተነሽ ተነሽ፣ 70 ቁጭ ብድግ ስሪ። Deema ammaa namni nuti as jala jirtu miti kan namooti hin jedhu hin jedhu maal inni jedhuuf jala kana hin jedhu, hin du'a malee hin jedhu. ተነሽ። ምን ፈለሽ? እያንጓለለ እያንጓለለ ንቀት ራሱ ቅጣት ነው። Thank you my bro፣ ማርያምን ትለያለህ። እመቤቴን thank you። ቤት አማረ ወሎ ራዩማ ሌሎችን ባያቸው ይቺ ሲጀመር ያን ያህልም እንትን አይደለችም፣ ግን ሌሎቹን ባያቸው ከነማሜ ጋር የሚጫወቱት ጋር እየሄዳችሁ tap እያደረጋችሁ ዙፋን ጋር ስመጡ አፋችሁን አትክፈቱ። አበባ furgoota guys ፍቃዱ galatoomi wallaahi. አራት ሰው አንዳንድ አበባ። Ati mana kiyyatti tokkoffaadha wallaahi. Abaaboo guutuu irratti wanni isa gahu hin jiru mucaa kana. Wallaahi abaaboo naa guutuu irratti tokkoffaa irratti ababaa naaf kenna. Wallaahi dhabdi haa baddu ፍቃዱ koo, big respect, my brother. ኧረ ቱቱዬ ከኛ waan dhabuu keetii እንትን አይልሽ፣ ደስ አይልም ጨዋታው ራሱ። አትቀጣጭ ምን አትይ፣ በጣም ነው የሚያስጠላው። በዛ ላይ ነገሯቸው። Jedheetiin akka uummata kaawwalee warra geemii taphatuu sani deemee isaan arrabsee ka'ee isaan deebisaniitiin nama kiyya arrabsan. Ana haa arrabsanii, akka saba koo arrabsan hin barbaadu ani. Amma akka uummata kaawwanii deemeetiin karaan tolfachuudhaaf isaan arrabsuu hin danda'a. Isaan akkasii, Amaaraan akkasii, maaliin akkasii, Faannoon akkasii, maaliin akkas, maaliin akkas, maaliin akkas jedhee arrabsuu hin danda'a. Gini ani hin barbaadu akkas jechuu. Maaliif saba kiyyaaf kabajaa qaba, respectii qaba gatii ta'eef hin jedhu ani. Thank you, ኦሮሞኛ ስለሚሰማ። Tokko deemee dhaqee ufumaan dhaqee culluq jedhee isaan arrabsee ka'ee booda deemee Oromoo arrabsite, guys, Faannoon akkas gootee Oromoo arrabsite. እሷ ጋር ይሳደቡ። ለምንድን ነው እዚህ የሚሳደቡት? ምን አቅላቸዋለሁ? Geemii የኛ ልጆች ጥሩ ነገር እንትን dantaa kiyyaaf taphataaf saba namaan tuqu. Maaliif saba kiyya akka tuqan hin fedhu ani. ይበላቸው፣ አይመለከተኝም። እኔ ከመሀመድ ጋር አልስማማም። ከማሜ ጋር ማርያምን ቢለምነኝ 10,000 አንበሳ አወርድልሻለሁ ቢለኝ gifter እኔ ከእሱ ጋር አልጫወትም። ደደብ ነው የመጨረሻ። Isin akkas feetanii miti, ani hin godhu akkas. Dantaa warra giiftiiti sunniin አንቺ jechuudha. ሴትዮ ግን ምላስሽ አላበው። Dantaa warra geemiti sunniin. Faannoo anta እኔ አማራ ፋኖ ምናምን ብዬ አልሳደብም እያለች ነው። እናንተ የጠላት ቋንቋ አሰሙ እንዴ? ጥላቻ ነው የምትነግራቸው። ማርያምን በል ምን እያለቻቸው ነው ወንድምየው? Baay'ee jala kana Ibroo Yusuf. Akkoo tante akka amma commentii irratti jette kana godhi ishee akkoo tante haadhatee miti akkoo tante. ጥቁር ጽጌ ውጭ ምንላት እምቢ አለች። ምን አገባኝ? Tap tap የሚያደርጉላት የኛ ልጆች አሉ። Akka amma commentii jala jettee barreessite kan akkas godhi sume atillee akkoo tante akkas haa godhu tagabdee irra kolfite sun. Akka amma jedhee commentii jala barreesse kan akkoo tanteetiif haadha tante bakka takka walitti qabe. ኧረ እባክህ። Alhamdulillah jetti zifxiin qaqqabdee commentii isaa irra kolfite nee wucii. ኧረ በቃ ወንድምየው በቃ በቃ። Alhamdulillah jetti profileii isii gadi qabdee namicha commentii jazbaa አንተ barreesse. እኮ gift መስጠት ትተሃል። ስለዚህ thank you ወንድሜ፣ ማርያምን thank you። ቃል የለኝም። Jaarsa kiyya jaartii kaarotiitiif xiyyaara tanii jala dadhabe. አመሰግነው። እግዚአብሔር አብዝቶ አብዝቶ ይስጥ። ናውጣ ይሄ ናዲሎ አወል ፋኖ የሚባል ናውጣ ቂማላም። መጀመሪያ እኔ አማርኛም ማንበብ አይችልም። ለዛ ሂደና እዛ ጽፋ። እናንተ ደግሞ የእኛ ልጆች እዛ እየሄዳችሁ አትረብሹ። ዋንፊ ለኔ እስቲ በማርያም እኔ እዚህ ሲሰድቡኝ አላነብም እኮ እያየሽ ነው። አንቺም ሲሰድቡሽ አታንብቢ፣ ታያቸው። ሲጀመር አማርኛ አታነቢማ ተገላግለሻል። ኡፍ፣ ግልግል ኡፍ፣ አለቀ። እኔም ኦሮሞኛ አላነብም። ግልግል። የእኛ ስድብ አይደለም እኮ፣ ትርጉም ስለምታውቁ በስድብ ነው የምንወስደው። እኔ ገብቶኛል። እኔ ፋኖንም አልሳደብም አማራ ብዬ አልሳደብም ምናምን ነው ያልሽው። እኔ እሰማለሁ። በቃ አይመስልም እኮ፣ game እኮ የእኔ ግል ነው፣ ለግል ጉዳይ ነው የምጫወተው። እኮ እሰማለሁ ነው ያልኩሽ። ብትናገሪ ለራሴ ብዬ ነው የምጫወተው። ለዛ እኔ ፋኖ እንደዚህ ነው፣ ኦሮሞ እንደዚህ ነው፣ ቄሮ እንደዚህ ነው፣ ጅኒ እንደዚህ ነው። እኔ መንካካት አልፈልግም። እኔ ዘረኛ አይደለም። አውቃለሁ እንደዛ እንዳልሽ። ሲጀመር የኛ ልጆች አሁን አልተሳደበችም ምንም እሷ። ኧረ እስኪ የሚሳደቡትን ሂዱና ተሳደቡ፣ እነ ሙሐመድን ምናምን ጫታሙ። Deema dhagaa achi deema Mubaarakiin bira, pirezidaantii Maammee bira, achi Zeddoo ምናምን jettu san bira gas dhagaa warra ዘረኝነት ይጨፈጨፉ bira achi dhagaa garas annama kiyyaaf uummata kiyyaaf kabajaa qabaani. Hin arrabsu. ዋኖ ፊ ጋር የምጫወተውም እኔ እና እሷ እንነቋቆርን ምናምን እንነጋገር እንጂ እንደዚህ ዘርብ ምናምን ጋር ሄዳ አትሰዳደብም። ለዛ ነው ከዚህ ጋር የምጫወተው። ከሌሎቹ ጋር እኔ አልስማማም፣ አልጫወትም። Isin ammoo namni keenya waa'een gameiidhaa isin hin galu. Waa'een gameiidhaa yoomiyyuu isin hin galu. Tap tap Namni poolotikaadhaan tolfachuudhaaf, karaan tolfachuudhaaf, ምን ብለሽ ነው ግን እንደዚህ ምላስሽ እስከሚቆ Gifteraan horachuudhaaf jedhee, namaan wanna horachuudhaaf jedhee deemee nama arrabsa. Faannoon akkamitti Oromoodhaan akkas jette jedhee, namni dhufee laal puushaa godhuuf jedhee deemee dhaqee nama arrabsa. Tigireen akkamitti akkasitti Oromoon akkas jette jedhee, haa waan namni anu jedhee dhaqee deemee nama arrabsa. An natti hafa malee isin arrabsisiisee giftiin guuradhu. Yoo na arrabsite, an nama dhuunfaati, okay. Yoo na arrabsite, an nama dhuunfaati, waan barbaadde jettee na arrabsuu dandeessi. Nama dhuunfaati. Garuu isin hunda arrabsuun ammoo waan birooti. Isiniif gala, odoo isin arrabsaa jiraatte, sa'aatii kanatti saba koo tuqaa jiraatte, waliin hin taphadhu, nan baha. Isiniif galaa miti? Isiniif haa galu. Gaafa deemanii achi dhaqanii akkas jedhan jedhanii isinitti fidan, poolitikaa tolfachuu barbaadaniiti. እንደገና ደግሞ አንተና ውጣ ከቤቴ በእናታችሁ። የአንቺ በጎች እዛም ሰብስቢት በእናት። ምንድን ነው የምትሰሩት? እኔ በግ የለኝም። እዚህም የመጡ ከብቶች አሉ። ቆይ እናንተ የምትጠፉ በጎች እዚህ አሉ እኮ። የጠፉትን በጎች እዛ የሚሰበስቡ ጠብቆ እንትን tap tap አላደረጉም እንዴ? አባ ሳሪዎች ይጸልዩላቸው። መላጣ፣ የመላጣ ልጅ። እኔን ነው አንቺ። አንቺ ነው። በአናትሽ ተክዬዋ፣ በአናትሽ ነው የምተክልሽ አንቺ ደነዝ። Comment ናበብና ኢኮን መመስና መለስኩት እንጂ እኔ ነው አንቺ ነው። ይኸውልሽ፣ ያለሽበት መጥቼ በአናትሽ ነው የምተክልሽ። Tap tap አድርጉ guys። ነገር ነገር አትጫሩ። Guys, tap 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 godhaa guys, please. Nama 300 teettanii maali? Tap tap godhaa. እንጂ ስልካቸውን እየቀማሽ tap አድርጊ። አይ nama 300 yeroo sadii iskireen bilbilaa yeroo sadii. Deemtee Harargee faarsiisan. ሴትዮ። Tootil baala Harargee jechuun dhaloonni Arsiidha. Gin Harargee haddas taanaan burus taanaan ni jaaladha diqaala. Haddas taanaan burus taanaan Harargee ni jaaladha. Harargeen ummata jaalalaa, ummata kabajaa, ummata tokkummaa, ummata ufii gahee nu ugayaa jiru jechuudha argitanii. Ummata ufii ta'ee nu ta'aa jiru. Hadha diqqaa. ዘመዶቿ ጋር የተሰዳደበች ነው እናቴ እሷ። Kanaadaa keessa ta'anii sponsor isaaniititu biyya baqaa keessa nama yaasaara. Community isaaniititu biyya baqaa keessa, as Kaayiroo keessa, Keeniyaa keessa baqataa asii yaasaa jira ishee. Sponsor isaaniititu yaasaa jira jechuudha. Haftaamii isaaniititu iyyuu, qabaataa isaaniititu iyyuu as keessaa rakkataa rakkate isaantu qarqaaraa jira jechuudha. Osoo jaalalli bifa qabaatte Harargee fakkaatti. Baxabbaxii dhugi, haadha rawu. Baxabbaxii dhugi.